Mariin kutaalee hawaasaa hirmaachisee kutaa magaalaa Boolee fi eekkatti adeemsifame. Ajandaan marichaa qaamoleen hawaasaa mootummaan jijjiiramaan hojiileen hojjetamanii fi hanqinoota jiran irratti kan xiyyeeffatedha. Sagantaa marii hawaasaa kutaa magaalaa eekkatti adeemsifame irratti kutaaleen hawaasaa hirmaatan hojiileen hojjetaman kan abdii namatti horanidha jedhan. ትልቅ ስራ የሰራው አይምሮ ላይ ነው. Hoggansa dandeettii raawwachiisummaa qabu qabna. Kan ammoo gochaa nutti agarsiisaniiru. Jijjiirama qabatamaas fidaniiru. Dur haala kanaan qaama mootummaan wal arganii rakkoo itti himachuun hin turre. Amma garuu sun seenaa ta'eera. በፊት የነበረው የገቢዎች የመሬት አሁንም ቢሆን መሻሻሎች አሉ. ሴክተር ገሊወኒ ፊ dhimmi lafaa rakkoo ture amma garuu fooyya'ina qaba. Xiyyeeffannoon osoo kennameefi dhimmi qaala'insa jireenyaas gabaa sanbataa dabalatee dhiyeessii guddisuun hojjetaa jira. Garuu oomisha dhoksuun waan mul'atuuf osoo irratti hojjetame. Magaalaa eekkatti waltajjii marii kana kan gaggeessan ministeera geejjibaa fi loojistikii Dr. Alamuu Simee fi itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee magaalaa Finfinnee obbo Mogas Baalchaan yaadatu waltajjicharraa ka'anii deebii kennan. መልካም አስተዳደርን በተመለከተ ነው አንዱ ትልቅ በተደጋጋሚዎቹ ያነሳችሁት የመልካም አስተዳደር ችግር hedduun keessan kan irra deddeebiin kaasan rakkoo bulchiinsa gaarii irratti kan xiyyeeffatudha. Rakkoo bulchiinsa gaarii mootummaanis baree irratti hojjetaa jira. Hojii riiformii mootummaan dursa kenneef keessaa tokko rakkoo bulchiinsa gaariiti. Kanaaf ammoo dhaabbilee siivil sarviisii irratti riiformii gochaa jira. Caasaa isaan dabalatee rakkoo ture isa irratti bal'inaan hojjetamaatii jira. Inni tokko qormaata kan ta'e namoonni amala tajaajiluunii fi uummataa fi hojjechuun maal akka ta'e hubatanii. Kunis sirriitti qoba. Gama biraatiin ammoo hojumaanni siivil sarviisii kan namoota ogummaan adda baasuu miti. Kanaaf ammoo hojumaata uummata tajaajilu fi dursa kennu diriirsuudhaaf hojjetaa jirra. ይህ ሀገር የታደለ ሀገር ነው. የእምነት ተቋማት አላት፣ አባቶች አሉት. Biyyi kuni biyya carraa bal'aa qabudha. Biyya dhaabbilee amantaa qabu, biyya maanguddoo nama araarsuuf gorsu qabu, kan qabeenya uumamaan badhaadheedha. Dhaabbileen kunniin barsiifata isaaniin dhaloota akkamii akka oomishan xiinxaluu qabu. Akkuma baay'ina isaaniin dhiibbaan isaan uuman dhaloota irratti mul'achuu qaba. Barsiifata gaarii fi namuusa dhaloota barsiisuu qabu. Jabana teknooloojii kana wanti ugguramu hin jiru. Ta'es miidiyaa hawaasaa fi teknooloojii waan gaarii fayyadamuun ammoo murteessaadha. Bifuma wal fakkaatuun waltajjii marii hawaasaa kuni kutaa magaalaa Boolettis adeemsifameera. Hirmaattonni sagantaa kutaa magaalicharraa hirmaatanii jijjiiramoota dhufan dinqisiifachuun hanqinoota jiranis kaasanii jiru. ባለፈው 3 ዓመት ወደ ቡልቡላ የሚሄደው መንገድ ተመርቋል፣ ስራ ጀምሯል። የዲዛይን ችግር አለበት. ወጎተን ሰደን ደርበን ዳንዲን ቡልቡላ ደሙ ሆጀተሜ ተጃጅላ በናተ ኤቱሬ ከራን ጉን ረኮ ዲዛይን ዋን ቀቡብ ኦሶ ኢላለሜ አይደለም በስፋት ለጎበኘ አንድ አፍታ ለበላሁባት ሳህን ካላመሰገንኳት ፈጣሪ baay'ee daawwadheen taajjabee kunafee maaddin irratti nyaadhillee yoon hin galateeffatiin cubbuudha. Waan arganne yoo galateeffanne dabalataafillee gaarii ta'a. Ani barsiisota bakka bu'ee mootummaa kanaaf galata galchuun barbaada. Mootummaan kun na daawwatee rakkoo kiyya osoo naaf arguu baate yoona karaarran jiraadha. Amma garuu mana dhuunfaa koo keessan qananiin jiraadha. Ulfaadhaa. Magaalaa Booletti waltajjii marii kana kan dursan ministeera jal'isii fi naannawa gammoojjii Dr. Abrahaam Balaay fi waajjira paartii badhaadhinaatti itti gaafatamaa hariiroo walaa fi dhimma uummataa Dr. Biqilaa Hurrisaa yaadota kaan irratti ibsa kennanii jiru. ውሃችንን ለመጠቀም አባይን ለመጠቀም የማንንም ፍቃድ ሳንጠይቅ ህዝባችንን አስተባብረን qabeenya keenya fayyadamuuf abbayaan tajaajila barbaadamuuf oolchuuf marii nama kamuu osoo hin barbaadin misiraachoon gubaa dhugoomee amma biyyoota Afrikaa rakkoo dhiyeessii humna ibsaa qaban maraaf furmaata ta'aa jira. Itoophiyaanonni amma balbala galaanaa argachuu qabna jedhanii ka'aniiru. Tokkummaa keenya hanga dhugoomsunutti kanas ni dhugoomsina. Gama biraan nageenyaaf hundi keenya bakka jirrutti gahee keenya haa baanu. Nageenyi yoo bu'e biyyi keenya abdiin ishee fagoo miti. የኛ አጀንዳ የጉባ ብስራቶችን ባስቀመጥነው ጊዜ ፈጽመን ajandaan keenya misiraachoo gubaa yeroo qabneef keessatti erga dhugoomsine booda guddummaa Itoophiyaa agarsiisudha. Hojiin keenya qabeenya Itoophiyaa dhokatanii jiran bakka jiranii mul'isuun dinagdee biyyaa ittiin guddisuudha. Waan amma dura seenaa qofaan turan gochaan irra deebi'uudha. Waltajjiin marii kun misiraachoo gubaa abdii mootummaa idaamuu jedhuun kan adeemsifame.